بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya qaalii kabajamoo, baga nagaan dhuftan. Seenaa isinii jecha duuba isinii wajji gartee qissaa bareedduu takka ta amma dura dhageessuu dhaga'uu baatu baattuu jechuudha. Qissaa bareedduu takkaan si fidee sirratti illee garteen dheeressu, akka qalbii qaawa qabuun, qalbii gartee gurra qaawa qabuun jechuu, qalbiidhaan akkana caqastee qissaa bareedaa kanaan gartee akka dhaggeeffattee, keessattuu dubartiin gorsa guddaa keessaa fudhattan je'een yaadaa. الزواج السعيد يعني heeruma yookaan cidha, aruuza, cidha gartee gammachuu qabu kanaa gartee qissaa bareedduu takka zamana zamana taabi'ii keessatti gaggeeffame yookaan zamana taabi'ii keessatti tahee sanii sii fide jechuudha. Duuba obboleen kiyya, namni gartee fuudhaa fi heeruma hin jaalanne hin jiru. Dubartiin jechuu, dubartiin ta'e heeruma hin feene hin jirtu. Dardariinis ka fuudhuu hin feene hin jiru. Namuu fuudhuu, dhiirtiinis fuudhuu ni fedha. Dubartiin illeen heerumuu ni feeti. Duuba nama heerumtuu nama akkamii heerumtaa? Dhiirtiinis hoggaaniif fuudhuu deemtu dubartii akkam fuutaa? Kana laallachuu si barbaachisa. Garii Rabbi subhaanahu wa ta'ala dhiiraaf dubartii gartee dachaa waan inni yaade ol Rabbi kanaaf, dubartii gartee akka inni yaade sanii miti, waan inni yaade olitti Rabbiin kanaaf, dubartii akka haala haalaa fi amala isiitiin, waa hunda isiitiin jechuudha, naamusa isiitii fi waa hunda isiitiin jechuu. Garii gartee dubartiitiis dhiira gartee akka isii yaadde ol amalaa fi haala amalli isaa gaarii, ibaadaa qabu, karaa irratti isii qajeelchu, nama gartee gaarii qorqodaa fi dooyina hin taane, nama akkasii Rabbi isii kanaaf. Duuba يعني الزواج السعيد, aruuza kana yookaan cidha gartee ammaan tana isinii himu kana, cidha gartee darasaan waan inni hin yaanne, dubartii inni hin yaanne, dubartii gartee jechuun sammuu isaa keessatti hin dhufin, dubartii niin fuudha je'ee manaa maanillee gartee hin naawaa jechuu, abjuunillee dhugaadhaan dhiisi, abjuunillee gartee yaadiin dubartii akkanaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kenneef, dubartii ajaa'ibaa kenneef. Qissaan kuni, seenaan kuni seenaa gartee zamana taabi'iitii. Saciid ibn Musayyib jedhaniin, maqaan isaa Saciid bin Musayyib jedhaniin. Saciid bin Musayyib kuni nama ulamaa'ii salafaa, ulamaa'ii taabi'ii gurguddoo hagartee caalamni kun zamana sanitti caalamni jala taa'u. Ulamaa'ii sahaabotarraa, sahaabota hedduurraa barate. Ulamaa'ii gartee darasaa kuma meeqaan qabu. Darasaa ummata gartee sana, ummata gartee Rabbiin ol fuudhe, duniyattiis akhirattiis warra sadarkaa Rabbiin ol fuudhe keessaa ture. Duuba ulamaa'ii akkanaati kana intalasaa khaliifaa islaamaatu kadhate. Khaliifaa zamana sanii warra Umawiyyaa, khaliifaa zamana sanii kadhate intalasaa. Ilmi khaliifaa ilma khaliifaa kadhate jechuudha. Duuba ilma khaliifaa kana ni didde. Akkam jee dide? Intalti tiyya yoonii fi gartee ganda mootummaa deemtu ta'e, tarbiyaa intala isaa guddise. Intalti isaa caalima, waan sammuu isaa keessa jiru, ilmii sammuu abbaa keessa jiru sammuu isii keessa jira. Innaawaa jechuudha. Caalima akkasiin jirtu. Duuba caalima akkanaati intalti isaa. Duuba maal sodaate? Yoonii fi karaa duniyaa intalti tiyya karaa gartee mootummaa duniyaa tana keessa seente, ganda mootummaa kana seente, duniyaa keessatti gartee cuuphamti, diinaa isii yookaan amantii isiitu na duraa irra taa jee intalti tiyya tana. Subhaanallah, ni dide. Duuba ilma khaliifaa dide. Amma gaafa kaan odoonii fi erga odoonii fi gartee Saciid ibn Musayyib kuni barattoota hedduu qaba. Barattoota keessaa gurbaa tokko ni dhabe. Guyya tokko dhabe. Barataa isaati. Amma ni callisee, guyya lammadaa ammaasis ni dhabe. Ni callise. Barataa kana keessaa ammaasis guyya sadaffaa barattummaan kun ammaasis hafe. Wanti irraa jechuun halaqaarraa yookaan barnoota irraa hafe. Dhiiroo, barataan kiyya kun maaliif hafee je'eeti duuba ajaa'ibe. Waggaanii fi guyyaa afuraffaa barataan isaa kun dhufe jechuudha. Guyyaa 3 booda waggaanii fi barataan isaa kun dhufe. Amma gizeenii fi darsii barsiisee booda barataan isaa waggaanii fi gabbahuu deemu harkaan qabe jechuudha. Harkaan qabeetii hottumee je'een. Amma barataa isaatii beeki, barsiisaan akka abbaati. Maali maal taatee guyya 3 sin agarree je'een. قال والله يا شيخ ماتت امرأتي وانشغلت بدفنها والعزاء وكذا، يعني يعني فغبت 3 أيام جين. Yaa sheekha je'een, jaartii tiyyaatu bar narraa du'ee jeen. Jaartii tiyyaa narraa du'ee, haadha mana kiyyaa narraa du'ee, saniifin gartee mashguula tahee, saniifin gartee mashguula tahee, saniifin mashguula tahee yaa sheekh je'een. Taazi'aa isii awwaaluu fi isii gartee awwaaluu fi taaziyaa taa'uu fi kana kana wajjin mashguula tahee jeen, saniifin guyya 3 hafee jennaani. Maal jeen duuba? Faqaala tazawwajta jeen, fuutee jeen. Namticha beeki taaziyaarra jiru amma barataa isaa, fuutee jeen. Qaala man yuzawwijunii yaa sheekh jeen, eenyutu anaa kana fuusisa jeen. Anaa imra'atii kaanat, yani anaa fi jaartiin tiyya miskiina, miskiinummaa kiyya irratti obsaa turte. Dirhama takkaa fi lamaan arkachaa ture. Dirhama lamaa fi tokkichaa san waan masruufaa nun geenye. Ammoo isin naa obsiteeti, miskiinummaa tiyya naa obsitee naa hojii jiraachaa turteeti. Yaa sheekha, eenyuun na fuusisa nama akka kiyyaa kana jeen. Qaala anaa uzawwijuka jeen, anaa si fuusisa jeen. Qaala haa jee namtichi, amma barataan qorrifatee haa. Qaala intala tiyyaan sii kanna jeen. Intala tee ta ilmi khaliifaa kadhatee didde. Ilma khaliifaa guddaa ka mootummaa zamana sanii, mootummaa duniyaa tana bulchu. Si galee darasaa miskiina, darasaa ifiifuu haa takka hin qabne, ilma khaliifaa diddee anaaf kanni ta'a akka waan ja'uuti. Amma rifate, haa je'ee rifate. Ee, anaa sii kanna jeen. Duuba Sa'iid ibn Musayyib hin turre, halkan guyyuma san fuudheetuma aruuza nikaa godhe jechuudha. Hin turre, guyya san aduun illee hin dhiine intala fidee. Intala intaltiin jirtu beeki, intala hin agarre mucaani. Amma intala fuudheetuma nikaa godheef, achuma nikaa godheef, achuma nikaa godheefi. Hoggaanii fi nikaa godheef booda amma darasichi kun ka'eeti mana isaanii gale jechuudha. Hoggaanii fi mana isaanii gale, miskiinummaa keessatti inninis amma waa takka hin qabu. Ol seene, mana ol seeneeti nyaata gartee nyaachuuf salliixa fudhatee, za'atar za'atar jedhanii kan ni beeytanii, salliixaa fi waan akka gartee nyaata silaa miskiinni hiyyeessi nyaatu fuudheeti isaa akkana nyaachuu deemu, hulaan dhadhawame. Galgala jechuudha. Hulaan gizeen fi dhadhawame, man eenyu jee. Sa'iid, Sa'iid, Sa'iid jee. Hay Sa'iid. Eenyu Sa'iid kun? Sa'iid tokko qofaa jira. Sa'iid kuni Sa'iid ibn Musayyib. Ulamaa'ii guddaa. Ulamaa'ii namni isa daqiiqaa 10 isa haaseessisuuf irratti wal fixan, ilaa mana keetii dhufee laalladhu. Ilaa mana keetii dhufee hoggaaniif hulaasii dhadhawe. Duba ulamaa'ii akkanaa kana, subhaanallah, dhufeeti hulaatti dhadhawe. Sa'iid, Sa'iid, Sa'iid ibn Musayyib hoggaanii fi amma darasichi isaarraa bane, kunooti sheekha isaati Sa'iid ibn Musayyib. San booda maal je'een? Maqaan isaa namtichi kuni, darasichi kuni Abu Wadaa'a jedhaniin, maqaan isaa Abu Wadaa'aadha jechuudha. Amma maal je'een? Faja'a fi baalii maal je'e duuba? Gartee innaa qad karihna an tubida azaban, sii gartee darda sii gartee konfaleessaa akka bultuun feene ture, eegani haa sii gooneefu jaartii tee siif finnee jirraa je'eeti. Intala isaa isa booda jirti. Intala laal akkanatti niqaaba godhattee qaanfii keessatti gaggodhattee jirtu, intala isaa huddu duubaa akkasiin harkiseeti hulaa gartee mana keessa naqee, hulaa assalaamu alaikum jeetuma hulaa cufee qute abbaan isii jechuudha. Amma intalti gisee hulaan ifii cufee deeme, inninis rifate, intala rifatte, intalti rifaatuu keessa gaggabde, gaggabde, kofte lafatti jechuudha. Haya qaanfii keessa jechuudha. Haya qaanfii keessa gaggabde. Kuni barnoota guddaa, wallaahi, wallaahi barnoota guddaa nama sammuu qabuuf. Qaanfii keessa intalti gaggabdi jechuudha. Hoggaanii fi gaggabde booda maal jedhu duuba? Gurbaan waan godhu, Abu Wadaa'an waan godhu dhabeeti deemeetuma haadha isaa yaame. Yaa ummaa je'een. Yaa ummaa koottumee je'een. Yaa ummii je'een, tazawwajtu ibnat Sa'iid ibn Musayyib je'een. Intala Sa'iid ibn Musayyibiin bar fuudhee jennaani. Qaala yaa waladii tamzax jetteen. Ni qoostaasa jetteen. Amma waan hin yaadamne jechuudha. Waan sammuu namaa keessa hin seenne jechuudha. Ilmoo miskiina intala Sa'iid ibn Musayyib, intala ilmi khaliifaa kadhate akkamitti ati yaaddaa? Haatinuu tamzax jetteen. Qaala yaa ummii lakkii je'een, hunooti hollaali je'een, hunooti gaggabdee ciisu jirti. Amma Haati gizeen fi as baate hunooti intalti gaggabdee jirti. Qaanfii keessa gaggabdee beeki. Qaanfii keessa gaggabdee. Ammoo gaa kana dhufeetuma haati gizee ilmoo, haati gizee intala Saciid ibn Musayyib ijaan garte maal jetteen duuba? Wa aqsamtu, yani ni kakatte. Wallaahi jetteen. Wallaahi, wallaahi, intala tanatti abadan hin dhiyaattu hamma guyya 3 aruuza gooneefi. Si galee? Yani hattaa nujashiza laka aruusak, amma aruuza keessii qopheessinee, eegasii isiillee gartee if barsiisnee, si galee, akka hin qaanfanne jechuu, akkasitti intala wajji galta jetteen. Haati guyya 3, guyya 3 intalatti hin dhiyaatu, hin dhiyaattu jetteen, abadan abadan numa hin dhiyaanne jetteen. San booda haateeti haati guyya sadeen san qopheessitee, guyya sadeen qopheessitee fi amma walit galan jechuudha. Gizee walit galan, Abu Wadaa fi intalti Sa'iid ibn Musayyib walit galan. Amma guyyaa gartee waa xiqqisho booda ka'eetii darsiin deema je'ee ka'e jechuudha. Karaa mana barnootaatiin deema je'ee sheekha isaa bira, abbaa isii bira jechuudha. Duuba maal jetteen? Ayna tadhhab, ilaa ayna tadhhab jetteen. Eessa deemuu deemta jetteen. Darsiif hin deema. Lakki, eessa deemuu deema jettaan, darsiif hin deemaa je'een. Darsii kam jetteen? Hay, ni ajaa'ibe. Darsii abbaa keetii kaa je'een. Waggaa kana qaala walimaadhaa tadhhab ilaa darsi Sa'iid, maaliif darsii Sa'iid deemtaa, darsii abbaa kiyyaa bira dheeyxaa? Ilmi barbaada kaa je'een. Maal jetteen duuba? Qaalat kullu maa fi ra'si abii min ilmin huwa fi ra'si. Beekumsi abbaan kiyya qabu cuftinuu sammuu kiyya keessa jira. Taa'iitii kottu narraa baradhu jetteen. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Beekumsi abbaa kiyya keessa jiru na keessa jira, taa'iitii kottu narraa baradhu jetteen. Amma intala jala taa'eeti barachuu seene jechuudha. Jaartii isaa jechuudha. Jaartii isaa jala taa'ee barachuu seene. Odoo baratu, odoo baratu, darsii abbaa dhiiseeti ulamaa'ii gurguddoo uummanni islaamaa qabu dila ammaa warra haasawamurraa ta'e jechuudha. Sababaa jaartiitiin. Obboleeyyan kiyya. Duba seenaa akkanaatii jira jechuudha. Seenaa bareedduu. Seenaa gartee akka nama dinqisiiftu jechuudha. Jaartii intalti Sa'iid ibn Musayyib irra caaltuu jaarsa isii, abbaa mana isii irra ulamaa'ii gurguddoo Abu Wadaa'aa ulamaa'ii gurguddoo irraa taasiste. Ulamaa'ii gurguddoo irraa taasiste. Eenyu godhe? Jaartii isaati. Rabbiin jaartii akkasii isin haa kennu, obboleeyyan kiyya. Warra jaartii, warra gartee dardara jaartii hin qabne, jaartii akka intala Abu Sa'iid. Warri gartee jaarsiinis, warri gartee jaarsa qabu, jaarsa gartee isin barsiisu Rabbis isin haa kennu. Alaa kulli haal bultii teessan isin haa tolchu warri bultii qabu. Warri bultii hin qabnes Rabbiin isin haa jaaru. Duba jiruu gammachuu umrii isaanii waliin jiraatanii jechuudha. Isinitti hin turu, haganumaan isinii fide. Qissaa bareedduu tana hedduu akkaan na dinqisiisa. Saniifiin kana keessa gorsa guddaa keessa jira. Akka gorsa isinii ta'uufin isinii fide. Insha Allah nama gartee xiinxaluuf seenaa tun seenaa ajaa'ibaati. Waa hedduu keessa jira. Waa hedduu keessa jira. Waan silaa sa'aa dheeraa irraa dubbachuu dandeenyu. Garuu sa'aa dheeraa haasa'uun feene. Insha Allah warra dhageetti fayyadamu Rabbi nu haa godhu, obboleeyyan kiyya. Yaada muraada Rabbi isinii haa guutu. Seenaan kun seenaa akkaan nama gammachiisu. Seenaa akkaan gartee dubartii teenyaafis dhiiraafillee dubartiifillee akka gartee ani miskiina jettee intala ani miskiina jettee akka gartee haraamiin goone, ani miskiina jettee akka fuudharraa if booda hin hafne jechuu. Waan ati Rabbiin ati yoon fi horii feete fuudhi, yoo horii feete, yoo riskii feete fuudhi, si galee, yoo horii feete fuudhi. Kuni baallama Rabbiiti, baallama kiyyaa miti. Sanii jecha yoon fi horii feete fuudhi, jaartii fuudhi, yoon fi riskii feete fuudhi, si galee. Hoggan akkana jiru warra jaartii qabu jaartii lammadaa fuudhaa jechuu miti. Kana warra dardara, yoon fi gartee dardarri, yoon fi miskiinummaan si rakkite fuudhi, insha Allah Rabbiin si razaqaa. Rabbiin yaada muraada isin haa guutu. Dubartii teenyaas Rabbiin jaarsa gaarii isin haa kennu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.